Jamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya Oromiyaa Times irraa oduuwwan jajjaboo guyyaa har'aan tanaa isinitti himna. Itoophiyaan gaanfa Afrikaa keessatti dhiibbaa gaarii uumuu isheetiin dhageettiin ishee dabalaa dhufuun dhagahameera. Hagayya 17 bara 2026 Itoophiyaan gaanfa Afrikaa keessatti dhiibbaa gaarii uumuu isheetiin dhageettiinii fi gaheen ishee naannicha keessatti dabalaa dhufuu itti aanaan daayirektareetii leenjii hariiroo alaa fi tumsa waraanaa ministeera raayyaa ittisaa luutanaanti koloneel Minaasee Haayiluu ibsaniiru. Akka isaan jedhanitti biyyoonni rakkoo tasgabbii dhabuu gaanfa Afrikaa keessatti mul'atu Itoophiyaan malee furuun ulfaataa ta'uu hubachuun faayidaa waliinii irratti hundaa'uun Itoophiyaa waliin hojjechaa jiraachuu ibsan. Yeroo ammaa gareen leenjisummaa raayyaa ittisaa Ameerikaa kan naannoo Ruudhaa Islaand irraa dhufee giddugalummaa eegumsa nageenya raayyaa ittisa Itoophiyaa keessatti leenjii kennuu jalqabeera. Leenjiin kun waliigaltee tumsa waraanaa Itoophiyaa fi Ameerikaa gidduutti taasifame irratti hundaa'uun kan qophaa'e yoo ta'u, yeroon hojii waraanaa fi ergama nageenya keessatti mirga namoomaa fi seera waraanaa idil addunyaa kabajuu irratti xiyyeeffata. Luutanaanti koloneel Minaaseen Itoophiyaan ergama eegumsa nageenyaa keessatti keessumaa hojii minootaa fi wantoota dho'an qulqulleessuu akkasumas sochii waraanaa keessatti muuxannoo fi beekumsa qabdu biyyoota biroo waliin qoodaa jirti jedhaniiru. Gama Ameerikaatiinis qindeessaan garee leenjii Luutanaal koloneel Zaakaarii Makaartaarii Itoophiyaan gaanfa Afrikaa keessatti keessumaa nageenyaa fi tasgabbii Somaaliyaa mirkaneessuuf gahee olaanaa taphachaa jirti jedhaniiru. Ameerikaanis Itoophiyaa waliin dhiyeenyaan hojjechaa akka jirtu ibsuun leenjiin kun hojii waraanaa biyyoota lameenii caalatti bu'a qabeessa taasisuuf gumaacha qaba jedhaniiru. Odeeffannoon kun ENA fi miidiyaa onlaayinii ministeera raayyaa ittisaa irraa kan argamedha. Dhimmi Finfinnee kun raajii hedduu nutti agarsiisaa jira jedhu obbo Yaayaa Bashiir. Qabsaa'aan Oromoo Yaayaa Bashiir dhimma Finfinnee irratti yaada kennaniin falmiin yeroo ammaa Finfinnee irratti taasifamaa jiru eenyutu dhugumaan sabaaf amanamaa akka ta'e ifa gochaa jiraachuu dubbatan. Obbo Yaayaan akka jedhanitti har'a amannuus amanu baannuus dhimma Finfinnee irratti haalota hedduun mudachaa jiranii fi warri jabinaan falmaa jiran keessaa ijoolleen Oromoo PP keessa jiran jiraachuun isaa waan namni qalbii qabu kamuu taajjabaa jirudha jedhu. Akkasumas yeroo baay'een isaanii ala ta'anii namoota falmaa jiran qeeqaa salphisaa jiranitti isaan immoo dirree qabsoo keessatti cichoomina agarsiisaa akka jiran ibsan. Dantaa Oromoo dabarsanii alagaaf kennuuf murteessaniiru jechuun namoota yakkuun dura gochi isaanii dhugumaan fi kijibni garam akka jiru lafarratti mul'isaa jiraachuu obbo Yaayaa Bashiir ibsan. Dhumarrattis warri dhimma Finfinnee irratti falmaa jiran akka abdii hin kutannee fi cichanii itti fufan dhaamaniiru. Mogoleen isin hin laafin jabaadhaa itti fufaa uummanni Oromoo itti marsee tumsee cinaa dhaabbachuunis xumura dubbichaa gara wanta gaariitti akka geessuuf qooda isaa gumaachuun ammumarraa barbaachisaadha jechuudhaan dhaamsa isaanis dabarsaniiru. Daawwattootaaf hordoftoota Oromiyaa Times irraa oduun yeroo kanaaf qabnu kan hanga ammaatti hordofaa turtanii turtii gaarii.